Ijoolleen eega isiin amalli badee wal'aanurra isii xiqqoodhaa leenjisuun dirqama. Namni ilmoorra akka dalaguu qabu toora ilmoon amata 10 gadii isii xiqqoo tana. Nuti rakkoon teenya ilmaan itti dhiifnee mucaan kun xiqqaadha, miciyyoon tun xiqqoodha oduma jennu ijoolleen darajaa amata 11, 12, 13 seenti. Gaafa kana ijoolleen duruu darajaa guddinaa seenti. Gariin namaa odoo inni of quban qabaanne ijoolleen bakka dirqamaa amata 16, 17 geessi. Hoggaa ilmoon dhukkubsatte, amalli dhukkubsate, adabnii fi naamusni isaa dhukkubsate wal'aanuu lafaa fiina. Tuni wal'aanuudha malee guddisaami. Guddisni achii gaditti hafe. Guddisni asii gaditti hafe. Waan ilmoon tee gaafa guddatte tahuu feetu, ilmoo tee gaafa isiin guddatte akka tahuu feetu, osoo inni ama 8 hin dabarre ilmoon sun 60% irraa ilaa 70 qabsiisuu qabda waan gaafa guddate inni ta'uu qabu. Ilmaan joollummaan irratti xiyyeeffadha. Odoo amalli hin banne, osoo haala amalli isaa hin banne itti xiyyeeffadha. Man waa sadii yoo wal gargaaran qofa milkaa'uu dandeenya nuti. Dhaggeeffadhaa qajeellotti. Mana barnootaa akka amma har'a ijoolleen teenya barataa jirtu, manni barnootaa kuni murteessaadha. Barsiisonni mana kana keessa barsiisu guddina ilmaan guddifnuuf murteessaadha. Mana barnootaatii fi ustaazan, haadha fi abbaa, masgiida. Qajeeloo dhageen isinitti haaraa ta'uun ni mala. Masgiidnaa fi madrasaa fi maatiin manaa yoo wal gargaarte ilmoon barakaa qabdu ba'uu dandeessi. Yoo manarraa waan Daarul Hudaan qaraasisu manni diige, waan achitti ustaazni halkan hirriibatti dhabu manatti yoo nuti diine, yoo waan nuti manatti laffaanu mana barnoota diigame, yoo wanni naa haadha fi abbaan laffa'an manni barnootaa laffa'e masgiinni kan deeggarre ta'e, tarbiyaa yoo guddisni guutuu ta'uu hin danda'u. Masgiida irraa qajeelfama dhageessi ijoolleen teenya bifa gorsaa, bifa darsii, bifa khutbaa qajeelfama masgiida irraa fudhatti. Haadha abbaa biratti hoggaa galtee qajeelfama fudhatti. Tarbiyaa fi leenjii qabdi. Ustaaza bira hoggaa dhuftee barsiisa qabdi. Waan achitti barsiisan anasi qo'achiisa. Adabaa fi naamusni kun wanni kun wal faalleessuu hin qabu. Masgiinni yoo madrasaan sattaradhaa yoo je, manni immoo ijoollee ofumarraa yaa'aa yoo je, masgiinni akhlaaqaa fi adaba yoo qabsiise, madrasaan ammoo akka feetanii jiraachuu qabdan hurriyyaadha abbaa akka feetanii jiraadhaa yoo je, wanni sadeen kun yoo wal faalleesse ifaajee taya malee bu'aa arguu hin dandeenye. Manni murteessaan, haati mana keessa jirtu murteessaan guddina ilmaan kanarratti. Waan sadeen kanaan wal gargaarree kun hawaasa naannoo jiru wajji wal gargaarree ilmoo ayaa qabdu, ilmoo kabajaa qabdu, ilmoo bakka qabdu, ilmoo akka qabdu ummataaf as baasuu dandeenya.